Hawasummaatiin gama dinagdeen gama siyaasaan gama aadaa guddina aadaa keessatti gahee akkamii qabaa kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan waan isin biraan geenyu qabna dhimma kana irratti immoo keessaayyuu yaadannoo isaanii yeroo dheeraa duubatti deebi'uudhaan nu yaadachiisa. Gara fuulduraatti immoo dhimma amma biyya keenya itti jirtu kana keessatti gaheen aartii fi aartistoota maalii kan jedhuuf Seefuu Baqqalaa weellisaa buleessa keessaayyuu aartii Oromoo keessatti nama gahee guddaa taphate Gabii Eda'oos akkuma kana Wandasan Boggaales keessaayyuu baandii biiftuu Oromiyaa keessatti baay'een keessan ni beektu. Egaa keessumaa waraana irratti keessaa yeroo biyyi rakkoo keessa galtu gaheen aartiin qabu maalidha? Kana dura immoo muuxannoon isaanii maal fakkaata kan jedhu turtii isaan wajjin ni goona. Keessummoota keenya baga nagaadhaan dhuftani. Baga nagaan waamtani, baga nagaan waamtanis, baga nagaan nu eegdan. Tolee, egaa keessumattiyyuu akkuma amma kaasaa turre yeroo ammaa kana biyyi keenya olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf sochiiwwan garaa garaa godhamaati kan jiru jechuudha. Obsa yeroo dheeraa booda biyyi rakkoo keessa akka hin galleef biyyi kun akka biyyaatti akka itti fuftuuf sochiiwwan olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf raayyaan ittisa biyyaa gara kaaba biyyattiitti socho'uudhaan hojiirra kan jiru. Isin immoo yeroo garaa garaatti raayyaa ittisa biyyaa wajjiniin socho'uudhaan muuxannoo dheeraadha kan isin qabdanii keessaayyuu yeroo waraana Itiyoo Eertiraa jechuudha. Mee isarraa kaanee kan ammaa kanas itti dhufna. Akkamiin garasitti imaltan ture gabii sirraa haa kaan? Ani miseensa raayyaa ittisa biyyaa ture. Achirratti Ruwaandaa irraa jalqabne aartist Salamoon wajjin dirqamni akka Oromummaatitti nutti kenname tokko hin jira. Oromoon achi keessatti gahee mataa isaa akka qabaatu, dandeettii isaa akka mul'isu. Addunyaa irratti akka Oromoon yeroo san walitti makamee waraanne akka Oromootitti akka immoo biyyattiititti socho'aa turre. Yeroo san dirqama lammummaa ba'uudhaaf raayyaa ittisaa kana wajji bakka inni rafnee yoo inni mishigii keessa seenu seennee, yoo inni gammadu gammannee, yoo inni gaddu gaddinee akka qaama tokkootitti waggaa 8 wayii miseensa raayyaa ittisaa ta'ee Ma'aragii Shaambaleetiin hawsoo geggeessaas ture, sirbaas ture. Adeemsi kiyya kana fakkaata. Raayyaa ittisaa wajjin wanti an qabu immoo baay'ee walitti dhiyaatan, baay'ee jireenya sanis waan beekuuf kanuma sii ibsuu barbaada. Tole, Seefuun faammoo keessaayyuu baandii biiftuu wajjiniin kan sochootan na fakkaata. Akkam ture? Baandii biiftuu Oromiyaati wajjin kan socho'aa ture yeroo san bara 1992 akka lakkoofsa Itoophiyaatu yookiin akka biyya keenyaatti jechuudha. Egaa yeroo sana aniif wandiyyeen geggeessaa biiftuu Oromiyaa turre birmadummaa biyyaatti kan sarbame yeroo sana. Egaa aartiin akkuma ati duraanis ka'aa turte dhimma hundumaa dura faana tokko kan tarkaanfates waan ta'eef aartiin hojii guddaadha kan hojjetaa ture. Sana keessatti miseensa qindeessuudhaan biyyi keenya yeroo san daangaan cabeera kan jedhamurraan kan ka'e uummannis xiiqiidhaan ka'ee ture. Raayyaan ittisa biyyaas gootaa dhaabbatee ture jechuudha. Kana akka kaasuudhaaf, kana cimsuudhaafis immoo immoo gama keenyaan gahee nurraa eegamu taphachuu qabna kan jedhuun baandii keenya qindeessuudhaan amma achi geenyuta jechuudha. Zaalambassaa naannoo Baadimmee irratti deemuudhaan sochii guddaa hojjechaa turre jechuun danda'ama. Egaa wanti nuyi jennee yeroo sana akka kaasaa turres diraamaan isa ta'u duriidhaan jechuudha. Sirbaanis sirba biyya ilaalchisu, goota ilaalchisu hojjechuudhaan sochoosaa turre jechuun danda'ama. Kanaaf bu'aa guddaa buufneera yeroo sanatti. Mee keessumattiyyuu isin egaa yeroo sanatti miseensa raayyaa waraana yookiin raayyaa ittisa biyyaallee hin turre aartistootadha. Aartii keessadha kan turtani. Yeroo garasitti imaltu jedhamtan yookiin immoo yeroo waamichi isiniif dhiyaatu, yeroo affeerraan isiniif dhiyaatu gara adda waraanaatti kan adeemaa turtani. Miira akkamii ture ati immoo sana ibsime? Daangaan biyyaa sarbameera yeroo jedhamu miira hunda keenyatti miira akkuma gabishoon kaasetti miira
በቃ ባየ ሀጣት የትሩት ደጋ ነው ቢየጋ ቢየቷሩ እንደታ ቢዮ ጅራት ጅራን እንደገኘ ማቲካ ኖራኑ ከንጅራኑ ከንባረኑ ወንዲው ቢይ ጅራት ይዋንዴ ቢይ ዳንጋሽ ሰርበውንሳ ከነመተኮ ከነ ሆገንሳ ቆፈበት ከናፍኑስ ሙ አርቲስት ንጋ አርቲስት ነው ወንደገለይ ወንደገለይ ዛ አርቲስት አርቲስት ዶክተራ አርቲስት መርሲዛዳ አርቲስት ጋዜጣዳ ዋሩ እንደ አርቲስት ከናፍኑስ ሚረ ሰነቀበኔ ሚረ በሬዳ ተኮፋ ገረ ወራራት ዱሉዱ ወዘንዴን ያደቱ ዘይፉፋ ዱረ ድርገጌስ ድርመክሱዳ ኦሮሚያ ከሰ ዴማቱሬ ዶክመንቲኒ ጅራ የሮባይ የሮከኖ ጅነ ኦሮሚያ ከሰ ድርመክሱዳ ማል ወራን የሮሰነ ቢከኝ ቀብ ዱባይ ጥቃለስ ወንቴ ማል ዴሜ ዳንጋሳ ከከበቺስ ወራን ድርመክሱዳ ጉድናተ ጉድነ ለኦሮሚያ ገራገራ ከሰ ዴምኒ ወጂቦን ኩርኩ ዳረከኖ ጅነ ድራማ ገገባ ፋሩ ካና ሚሪ የሮሰነ ንትዳጋሚ ሰዱጋላ ዴምኒ ወያችት ዱኒ ወማሚት ካናፍ ሐለከናት ሚረ በሬዳቲኖ ጅቻቱሬ ዋን በሬዳሲም ዋን ቡአ ቡሴ ዋን ጉዳው ጅኔ ረገ ማርቲቲኒ ሮሰነቹ ሚ አማሞ ጋቢ ገረከቲኒ ዴቢ አቲ ኬሳዩ ነሞኒ አቺ አደሎላ ረጅራንሱን ዮኪን ወራና ረጅራንሱኒ ሚረ ኢሳኒቲ ደጋሃሙ ሰነ ዮኪንሞ ያዶወን ገራገራ ኒጅራቱ ነማ ሃንገተ አኒቲ ጀቹዳ ሜሰ ከነ ኢራን ፈቺሱ ደደመክሱ ኬሰቲ ገሄ አርቲን ቀቡ አከምቱሬ ዱግዴቢን እስን ሎልቶተራ አርገተን ጋፈሳ እንደደመክሱ ዳፊሳን ወጅኒን ሶቾተን ዌሉ ጋፈዴ እስተን ዶዊ ገራገራ ጋፈዴ እስተን ዱግዴቢን ጅሮ አከምቱሬ ባይ ኢነምት ቶላ ዱጋርቢ ዱፐቾዳፍ ሰራዊት ብረት ወጀቾን አርቲ አቺ ጅራ ወጀቾን እንደንዴት ዋን ባይ አርቲ ከበጃን እንኬል አርቲ ዳፍ ደገይ እንስደገይ ፈቾ ወን እንስደገይ ፈቾ ወን ሞ እንኒ ድንቅ ሲፈናን እንሲከን ማሊት ዋይ ሳሰርቢታ እንኒ የተሰበንቀብ ቢየሳቲ ቦለሰንከ ሰጅራታ ነ ኢልማናማቲ ፎን ዋንባይ እቱ በርባችስ ዋን ሰንሁን ደ ኢሴቲን ቢየሳ ከበቺ ሱዳፍ አቺ ጅራታ ኑሌ ሞ ሰገመቺ ሱዳፊ ሜሻንጉ ተሜ ወንቱንዱ ኑጉ ተሜ አቺ ቶጀን ወነ እንኒ በርባድ ሁንዳ እንኒ ወጀና ዮ በርባዴ በሸነነ በርባዴ እንኒ ወጀናፊ ቦሩምቲ ድርቀም ንንጅረማዮ ጀደም ግንባሪ ተኮዮ አንደቀ አሃ ገቢና ተዱፈሚ ቦሩ ድርቀመቱ ጅራ ይደም እንበይ ከሰራዊት እሩም ሰደሲየቹዳ ድርቀም ንጅረታና በቃ እርገም ንጅረታና አርቲስቶተ ፍለተምንቱ ጅራ አርቲስቶን ሱን ደቀኒ እና ንቤ ከበቃ ሰራዊት አረገ ጀሪኩን ዱፍናን ዮኪን ገቢና ማስ ዱፍናን ዮኪን ሰይፉን ዱፍናን ዮኪን ቢፍቱን ዱፍናን ድርቀመ ጉደቱ አከኤገቱ ዋምቤኩ ታሪቲካ አማ አከራ ነማትት ዮስት ደጋው ድርቀመ የቾን ዮኪን እንንጅ ፈታ ዮኪን እንንጅ ፈተምታ ገሩ ገመቹዳ እንደ መንሳ ዮኒት ገልገለ ስርብን ገመቹዳን ኡኒ ጉተተኒ ኡኒ ኢሳኒ ጉነ ዋን ኑራ አርገቹ ብርባደኑ እንደከነኔፊ ኑሌሞ ዴብኒ ኢሳኑ ወጅ ግንባሪ ኢባ ጠኔ አችት ሞ ዮ እንጂ ፈተቦ ደሞ እንጂ ፈንዶ ኢሳይፍ ስናፍጨቾ ወጅን ሶቾት ወናን ሶቾነ በኩማይን ሶቾት በካ ድርቀምን ጅሩት በኩማይን ረፉት ረፍና ይሮሰን ማሊፊ አችከሳ ለለምን አችከሳ ባኒዋን ታይ ወንደ ሰንድሮት ጀዴ ጅራ ቢያ ዋይ ቢዩም ማትሊት ያመሮሰን ቢየከኛቱ ሰርበም ዳንጋከነቱ ሰርበም ኡመንዮ ጀዴ ኡመንሞ ሲቲ ቶላ ኛታክ ማማ ከና ሆላ ማሊ ዩጋማ ዮቢ ይጅራት እንቱ ይራታ ዮ ቢያ ኦልውን ኡን ተኮንጅር ካናፊ አርቲን ገይን ሲንክ አብዱ ባይ ቀረው አከ ቀረው ኤቦቲ እኑ ከይሰት ወራነ ከይሰት ኡመተ ከይሰት ዲነግዴ ጉድሱዳ ኦኔ ሲትሆሩዳ አኔ የሮሰን ዋን ባይ ኤበረደ ወዶ በረቲን ከነበር ሲሲ ኡመተ ከናገሩ ጅሬኛ ከስ ኮከሰቲ ጃላላ አርቲን ሰራዊት ከሰውኪን ራያ ወራና ከስ አርቲን ጅሩ አነማ ከሰኒን ቦዴ ከተማዱፈ ወረና እንጂ ዱንጃለ ዱቤታ
wanni dan acci jira ka jalalli dugada acci jira jalalli dugada jalalli onni dan wal jalat makalaka ke sigira ani ammas bakajirun isan bakumajira tundan arras sincina jira kalessa sturri arras sinjira jabatan jidan ata me sirbota yero sana ke sawanu yadachista hoy re gamazena mi woliya kamne kille se tusena loli kurpa loli tholla dinni boyete donnari khunari dinamoy hoy re tamasena nu thukuma kamna enu tunusena hoy re gamasena thole gurba lammi woli ingalle kille satusena loli gurba loli tholla dinni boye gonni biya khunari e dinamoy kane da sirba ture amma sirba de ma saralitin hata sirbi kun loltota amma miseenso taraayya ittisabiyya dirqamarra jiran olantumma seera kabachisuudaf iddo gara gara tifalmi gudda gaggeessa jiran urfina biyya kana eeguudaf warreensocho ajiraniif bakke isaan jiran maratti haqaqqabu jenne goota raayya ittisabiyya kan sigammachisu undarra jalala biyya qabu jechuun biyye biyye jala biyye itoophiyaa jiramtu kanaaf adda duree ta'anii akka eegaa jiran diinarra akka eegaa laphayya fulatanii kanammoo arra du'e boorus du'e jiraadhe kan jedhu keessan galan baqa biyya kana eeguun qaba eeguun qaba jedhee onneen akka fudhatedha jaalala biyyaatti kan jiru ammas akka gabishoon jedhetti baay'ee gaafa nuti dhannee jara keessa gallee sirba obaluu dhufan seefuu dhufan jarri gabi geetaachoo fa'a abalabaluu dhufee gaafa jedhamu ni gammadanii yaanii dhufu fagoodha kaan dhufanii giddiidhumaan kan dhufanii dubbisanu jiru nutti kan marmanu jiru maal agarsiisa jaalala biyyaa qabaachuu nus immoo akka nuti jala jaalannu jaalala biyyaa qabaanne akka nuti achi dhanne baqaa wal simata jechuu hin danda'ama aamilee guddaatu jira utuu waliin quufin kan achii deemu sababa hojii irraa kan ka'e wandeen immoo wanti ati akka nuuf kaastu barbaade keessumatti iyyuu immoo gaa isin aartistootadha mudannoon garaagaraa afaanii jiraata yeroo sanatti jechuudha miseensonni achi jiran sun tarii onnee guutuudhaan nageenya biyya keenyaa daangaa biyya keenyaa olaantummaa biyyi keenya seenaa biyya keenyaa itti fufsiisna jedhanii otuma socho'anii mudannoon garaagaraa hin dhabamu wantoonni garaagaraa hin dhabamanii mudannoo yeroo sanaa keessaa muraasa yoo jiraate nu kaasme. Gara Zaalambessaa maafi jedhamu naannoo sanadha tabba guddaa jala waraan tabbarra taa'eera akkanatti nuummoo makiinaa wayii akka waltajjii qophaa'ee achirratti kan hojjetamuu na yaadadha. Innaa inni hojjetama yeroo sana yaa disaayidee seenuu gaafa waan jedhu sadarkaadhaa tiriiraan baatee waltajjira shubbisnaan oradaan inni hojii isaan shubbisaara waan ture ni shubbisna waltajjira yaa isaa gootu eela eessaa dhufee jedhu xarqunnaan saraawwitiin gadhiisee waraan as wal tokko waan suu jalqaba inni kaan amma bakka waanuma dhiyoo sana waraan ni jira waan jedhamu. Garee faallaa irraa sinitti dhukaafame. Meeti asuma onneetu waraanuma keenya bara gara keenyatti miti bara asii oleedha waan sana yaa deessaa gaafa jedhu ataa jenna. Inni kan asii duubaan nutaallee warra buunee jira makinaadha. Dhugaa fakkaate jechuudha. Maali waraanni dhiyoo jira waan jedhamaa turee fi waan waraanni dhufee nutti fakkaate si gareenyu. Inna asuma waraanni garuu gammachuusa irra ga'e yeroo sana gaafa dhaabbatu baasuna sana yaadda yeroo sana Zaalambessaa sana. Ayyee humni aartiin keessaayyuu yeroo akkasii nama du'a fuulduratti ilaala yookiin nan du'a yookiin immoo biyya koon kabachiisa jedhu kana waan lamadha waraanni yeroo hedduu abdatee kan deemu yookiin lubbuu koon kenna yookiin immoo biyya koon kabachiisa jedhu nama du'a ilaalaa deemu kana aartiin hagam humna akka inni qabu hagam dadammaqinaa akka inni uumu wantoota isin haga ammaarraa nuuf kaastan irraa daawwattoonni keenya waa hubataniitu jennee ni yaanna amma immoo mee wanti akka nuti sinnaaf kaastan barbaadu yeroodhuma sanatti iyyuu sabaaf sablammoonni biyya kanaa hundumtuu biyya keenya kabachiisna daangaa biyya keenyaa kabachiisna maqaa biyya keenyaa kabachiisna jettanii garaagarummaa tokko maleedha hunduu gara sanatti kan imalee garuu achi keessatti wantoonni ta'anii garaagarummaan ni jira
akas olantumma fi gadantumma tuture kesayu namonni gamati PL firra dufani fi warrakani fuantonne chikesatti godamu garagarumma ni qaba jedama ture me sana wayadattu qabda gabi kuni sirni chuma yarrayu kamadde sirni yero santure makalakan akabiyatti gachana biyati achkesa kamfilatamidu yokin kam doan filatamenjiru hundu biyesati harka kenne jalate mallayo sonfat wonton garu achitti godama turan diban ture baye na majibisi sa ture kanandura ledu patte ture tarbi yero baye kasetu anas achkesa kanabasu dande odo jalala arti achitti jiru jaladu odo sarawiti san jaladu dibane ani orumu mak ya narati godama ture baye na jibisi tokofani gade antu gade ani jiracun barbadu nan nimman tokko akuma namatit qita waato korrat qita dalatte sammu qita qabatte maaraga qita qabatte gade ante jiracun tikko sammu namhoqa kanarati roba e qabsa turre qabsofne gafin nudepian yow imbetatis kaka generalo takena worra dandeti qaban worra waye oromo gafacha turan kaka geetacho kaka general baca debele debi halo jara kanin worra jalam mo worra gafi oromo khasanje aman san kabajadan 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 je nege gepam ega ge gepam ne bodde nutiga huma le qabannin bane den tasuma gafi sangafannan nege gesani manture gafi gafin walkituma adufu ani fakenya fi araga godatte bulchin saf finance arti ture kane ajaju hamsalaka tok kun taun qabu jenne ajaja kumati an shambalida isatun ajaja amanta kan anagaru natti mamale infaram wanti kun sammu ko na oka ture naga na dowe makina sna kenani manasna kenani jirenya nonti wanti ana makalaka na dowe tenjir thank you garu wanti kun wan na debu dide imbarba dige de be choda dibana kana kun turera I don't know amma taqamni matalaka kenya one san fakkatu natin fakkatu haga jijiram ni kun dufe wanti kun wan sirray ni fakkata ka information ni qabut garu gara fundura le wanti kana kun sirta odo lalami jede wanti anbe ku ay etu jira amma adarb yero ka gara dufu dubacho waya nano arti kanatis gara garu ma guddatu ibatu ture garu namonni achijiran kuni ibaduma sana dandamatani tu yero sanattisi ibanu rajuru kun kambiya hincalu jedamaduma jechuduma ni male iban gara gara ture jedama kama sana o maltu ture me wakitu mali ture iba adda adda kanje kesayu ka faltiratti ana qama namatti pele to kontigrenya afan tigretin kasitu afan romotin kasitu akka umma rabbikin netisila to taitan guddan jar kajira financially in kasachu sujara wato gochu sindandesu namatti matu sinjiru cellum jenne mata gadi kabanne yero nutti fuan nutti gira fakenya praya ite sabiyat enwa mama inisi wa mama makajira tuqum barbalu yaw yani si roz jara inar gataniam rabbini si ege taita sitti kenne kai dari ojjetu mo ojjetu kanjedu ilale madare danga ga fadalban kuno ka kawetti musejira ni dumata yidi tayyad ambassador suleiman daddafo rabbi mo yidi ertu kenno fi achitka khaltinu rawatan khaltinu rawatan ka falti umna ode namci sanaf ka falam tigi faga se wedi sauro mo geza to kwana to ko mo ta amal fatabat kasawni muta sura sir bula wajin ana fisafo kita tukaffalame kanisa sana itifi gara
akka fudhaniiti wali gaafa kaffalamuuf anamma icciticha argeetanii dhuksanii kaffaluuf turan achi waan dafee ambaasaaddar bira deddeebi'e maaliif kun akkas godhama atillee qaama oromoo tokko hin geggeessan maaf akkas godhamee gaafa lolu wayisiif tasgabbaayiti yeroo dhugaanii dhufaanaan jedhe okee bakka adii kana deebisee amma booda illee akka humna isaatti ol ta'u inni isaa qabsaa'uu hin dandeenye ambaasaaddar tokko balachi kan achii immoo birrii kaffaltu immoo nama TPLF Tigreedha jechuudha inni immoo iddoon itti rukutaatu rukutamaas namachi ga'e waan ta'eef yeroo sirriitti inni dhufaati ofiisii naan jedhe okee jennee kanaan galatu kanaaf dhiibbaa guddaadha kan ture. Akkuma amma raayyaa ittisa biyyaa kana otoo hin beekin duubaan rukutan kana yeroo sanas illee nama gaaffii kaase miseensi gaaffii kaase duubaan namni ajjeesutti ramadamee duubaan ajjeefamaa jedhama. Akkam ture waan kana quba qabda? Itti gaafatama waa'ee dhimma intelijentii biyyaa kan fedhafumaa warra rukutan yeroo san. Yeroo kun fi ajjeessan illee achi ture ni beeku sibsabaa irra turre yeroo san isaanumatu ajjeese hayyaloo miilillee baandaa itti bitanii jarri kun ajjeesuudhaaf yeroo san karoorri isaan qaban waaqayyoomatu nama kennallee jaarsa kennaa yeroo baay'ee rakkisaa turan abbaa duulaa jechuudha hoogganaa guddaadha. Dhiibbaan isaanirra ture kana hidheessitti ni immoo sirriitti waan beeku dhiibbama oromummaadha innis ni kaasaa yeroo baay'ee yaa'u akka kennaa lolaan kaasuu yoo baatanis isaan seeraa feeraan walitti dubbatan nuti lolaa yeroo san ijoolleedha. Kanaaf haalli jiru haala gaariin turre barri isumatu guddatee deemee uummata Somaalee bira maaliif. Baacaan bari karaa Harargee itti gaafatamaa ture Saraayiti homaa isaan sochoosuu dadhabe kontiroobaandii nagaduu hin dandeenye riphee lolaatti irratti onnee qabaanni sochoosuu dadhabnaan waa malee odoo jaarsi gugurdaan odoo manguddoon isaanii ka harka tokko hin qabne ka ija tokko hin qabne odoo isaan hojjetan mucaa xobbee hojjechuu danda'e xalawaa tokkoon. Kabajaadhaan deemteedha ni ari'an isaaf gaarii ta'een baratee jireenya gaarii jiraate har'ammoo gizee dhugaan baate itti barbaadamee deemu isaa baay'een itti tole'an maali wanti jiru haala jibbisiisaa ture amma hin arginaa bari duuti namoota kennaa gumaan namoota kennaa gumaan haadhotii koennaa boo'ichi oromiyaa keessa oromiyaa bari oromiyaa. Dirree jeequmsaa goonaa jedhanii kan jalqaban addaa miti tureera. Kanaaf isaaniif immoo waaqayyoo harka isaanii kenne oromiyaan immoo boorus addas uummata qabna rakkoo yoo qabaanne teenye waliin haasofna rakkoo yoo qabaanne ijoollee abbaa gadaati sirnaaf heera qabna oromiyaan hin jeeqamtu isaaniif garuu cunqursaan isaan ni godhaa turanis. Biyya keenna ka isaan fudhataa turanis nama keenna hayyuu keenna ka ajjeessaa turanis anamma namni ka'e baati maaliidha jedhan hojii isaan hojjetan hojii isaan nurratti hojjetaa bayanitu har'a ifa bahe kanaaf uummanni oromoo kana beekee dhalli oromoo kana beekee mootummaanillee akka mootummaatitti garaa bal'ataa akkuma duratti ni kaase kun garaa bal'ate. Nama keenya ka dogoggore ofitti qabne wal barsiifne karaarratti ol deebifne biyya keenya tana eeggachuu qabna biyya bareeddu oromiyaa bareeddu itoophiyaa bareeddu dhalootaaf dabarsuu qabna wanti ati naa kaafte sirni sun sirna nama ajjeesu sirna nama hudhu sirna nama balleessu nuufi miti isaaniifuu hin taane ofumaayyuu walumaayyuu hin taane kanaaf waan keessa beeku dubbachaa jiran. Namarraa dhaga'eetii miti kanaaf uummanni keenya kana baree ammas daangaadhaan mandara isaatiin of eeggachuu qaba ammas ganaa hin hojjetan ani nama jara waan beeku kanaaf uummanni keenya bakka jirutti
salam isa naga isa sochi isa sirriti ufegu qaba akanama raya ittisabiya walin turetti gama artitinis hata ujechuda raya ittisabiya wagga eradaf ummata sanake sejrate duban garagalani gafa waranamu gafa dambi garagara ratti hojjetamu tari asis warra achi sana wajjinini yero era turtanittu sta udandaa yero socho akana turtanitti maltu sinitti dagami halli kun immo akkamitti ilalte te akka arti tokko akanama arti ke sejrotis galatumi akka wana mana gafatte kana durwan tinno savings gamis wani dukasan ru dibatu san wanti noichu marbada oradiamma mega enterprise jedame garin tokko dabate tur mega nanno charchar gudana rat amphitheater jedame yerojel qabati biyekana kisa filmina chitmulate yedana kuma sina etiopia tu mega sana kisa isa kenya dani jerri yerosana wan sana fudatani turan amma hoji sana tu jeta masalwa hoji amanu akana no romiat bandi gudatu jira nanno kenya finfinne kisa do yerosana akama gidwella da romun jaram wan kanana nikazu yakamad baka artin timulatu baka artin oromoti ojetu maadabatu jede gafachun yakamal biyu masat haqayote kanumarra kees namni dibajurra kees adamambar biro noromi awndi kangal wanam akamma gandat sinijarmina mega sana sila kawalinis tawqabature no jinis qoda kees asqabachu awna turre ahanura oromoti finfinenis baka tojenu bandi gudanis kanjiru as jerri garu kengerani kobara dufata no jetan yerosan namota garagara tafiru birri heddu targama sagantan gudda sadarka biyatu jirate hogan solana jidubatani santu qabata birri olana tinyatama namato ko kana marefa serbu kana robe feserbu kesebu surandaw afiru landaw birri studio gudda chitmanani to nambe gan namota chisturan olana da wajin silenji fudde ragara je saddeti gofarat lenji muzika furani turena jerma studios kan sagale qindesu kan kasetti nanon ndiyo ba sechitwas agama gana yadatu zevufa yadatu studio nan turre sergo haqa miti studio ni jo akanat simballane jo lim muzika qindesu akama gana ti gende kiset bayete turre na yarde jor jo linanno amara rayo sirba ba san ajit kenyo wana kanati inna ibba ola nature arti kanarat garu namni kenye sakanati nubati yo akka wal hinu banis godaniru haqa yote yo kaftis yekamata de tkata wandi bina dibba ola nature gama artitin bri kumal belamad basadidin sponsor goda mature ber sirbisani tokko dib kuma dibeshaninfa sponsor miteki dis sponsor goda mature ber sirba klipia avantagre haqa dibajura so mit klipin sana kamti bareda wani sano jetani biya alat kesa sano jetu dosa jo setting isa biya alat sano jetu biya kesa bakbara bareda akami yete shak bijira bri wanjuru o jedo yete ser boromo gane isa to jet wan na gafati waye mira akana mato kutu mal sitira gamani duga daga bandi biftoro miya ma kesa dimi waranat kan damada mejira yero sana malni bakabunsi oromo ajiratu yedame makala kesa kuma gabin fa deman worranu kesa deman juru jolle baye nam be ka sefun kan ogana ture na amesan worana ke sa basani mal ko na grenya terken yerosan gren mile ba ka worana terken mali di banjuru de di sene worado han juru antif ma di banjuru am bara ko da sagal sagal tabisi torba filanno tore biye kinyet filanno kan am already wor lalche olantu ma qabutu moochu daf je chayira mindina minarago mindina malgochu qabna malgo mindina marage yallibin nez bi yashanfu yarani umar zani yede warana bar ulti qabani jerabar kulatorin jara brigedin jara warkeenya marage sin qabani bar asi bar sana raqabsani na mindina minarago jerri kun yomwani inde mindina minarago nya ko gnem nasgebro gamangisna min tabqo yenne here motu ma yegrenu tuabni ke here motu ma daf kana fere motu mayina bamber bade yo moye namni yo umandosi filate isa filate isa naga tajaji langede sanar rajil qabe gurbasun tak rat ordo fi go chaj turan afurqe dama ya am se fufasin be ku gurbasun nubra ture afur biftor mi afurqe dama am already yero sana insurate gurba ajesura hidamuda bakka guyat ndet ndazi lal inni bar wandu gadu bet hera motu madaf makalaka amber kan egu male parti dum famit isan garu kan akajja tur artisto toke akan capsa tur annam akoligilat mir warana kesa jirunus ak artist mir sanan nutdaga badu gada
nuhun dah kesi jira ini. Arti tin doktoras, wan bayar bani rawan tif, mira sam berjuru tu jira. Orang ni dua raf dim, hak baca raf. Wan, yang dua nendua, yang mo emon mo idea dede. Malah wan beraf la nu berangkap orang, mati saat isi. Jual leh sahaja sih, untuk kenyang halakan hati. Kayaan mira sana kisah tani itu nu. Nasir pun solat jira sarua. Mira sana sih nak kakaf nu. Kalau tu kan itu kakaf nu. Antai fi mira sana kisah juru mira kenyang amas. Wajib berida tu jatama jira lugara. Ak jariar ni tu biji digam gaveran. In digam ni toko tani dalam minci memale. Karena halakan hati jira mira warana kisah juru kini kisah jira itu rumah. Ummani oromo. Akka ummata Tigray wajjiniin yoomiyyuu obbolaadha ummata biyya tokkooti ummata Itoophiyaati hundumti keenyayyuu jechuudha. Garuu dhaaba TPLF wajjiniin dhaaba waggoottan 27-28 oliif ummata kana kallattii hundumaan dararee wajjiniin yeroo ammaa kana yeroo tokko tokko yoo abokaatota oromoodhuma keessaa ni argina isin immoo gaa achis adeemtanii aartii keessattis kallattii garaagaraatiin waan ummata keessatti ta'aa tures qubanii qabdu. Ummanni Oromoo dhaaba TPLF wajjiniin yoomiyyuu akkas abokaatota ofii danda'a araaramanii godhata. Olaantummaan seeraa yeroo ammaa kana TPLF keessaas qaama muraasa ta'uu danda'u hunduma miseensa TPLF hunduma ta'uu dhiisuu danda'a. Qaamni ummata Oromoo irratti sabaaf sablammoota biyya kanarratti ajjechaa duguuggaa sanyii hanga fakkaatutti raawwataa ture kanarratti olaantummaan seeraa yeroo kabajamutti yeroo tokko tokko waaqni Oromoo dhuma keessaa yuu dhaga'amu kana akkamitti ilaaltu mee isin gabisira? Ofii kiyya TPLF wajjin addaan bahee tureera. Boris walitti hin deebi'e. Ejjennoo koobdi. Ummata Tigraay garuu ummata gizee nuti rakkanni nuyi jiru akkataa ture ummata hiyyeessa ummata guddaadha. Ummata nagaa qabu. Ummata oduun qabbanaayiniif maqaa isaa balleessaa turan namoonni murteessaan jechuudha. Kara hojni ati ammaa jettu kuni Oromoo keessaa ka'uun kun ilaalcha. Garuu ilaalcha akkanaa kun sirriidha moo sirrii miti jennee ilaallu ana odoo waa'ee keenna hojii. Wanna hojii qabnu baay'eetu jira Oromoon. Wanna sirreessuu qabnu baay'eetu jira nuti Oromoon. Beekumsa qabnaa, biyyee qabnaa. Nama barate qabnaa, gadaa qabnaa, seera qabnaa karaa irratti wal deebifne, hoca san dhiibne akka annatti mul'atu akka nama tokkootitti odoo waa'ee keenya irratti deebine gaariidha. Karaa kanaan immoo mootummaan hojjechuu qaba. Namni keenya bar odoon beekin dogoggoraan illee waa tokko sirrii sitti fakkaate deeggaruu hin dandeetta. Kana irratti hojjetamuu qaba. Abbootiin gadaa hojjechuu qaba. Abbootiin siinqee hojjechuu qabna. Artistoonni hojjechuu qabna. Warri maas miidiyaa illee waan kanarratti Oromoo dogoggoree maaliif dogoggorte jechuu hin danda'a. Dogoggora waan ta'eef dogoggora san dhiisanii karaa sirrii ta'e karaa uummata fayyaduu danda'u karaa hoca keenya dhageessisee nu mo'achiisu irratti yeroo keenya odoo balleessinee natti tola. Maaliif? Ajandaa TPLF qabatanii deemuun kun kufiinsa ta'a booddeen isaa. Homaa wanti lalatu hin jiru. Dararamnes, cunqurfamnes, hiyyoomnes, maal jennes, tuffatamnes garuu ummanni kun dhugaa kana irra gahuudhaaf nuti ammaa miti qabsoo kan jira. Waan amma isaan kufaniif miti ka fokkoraa jiru kan dubbachaa jiru. Waan baay'ee itti kafaleeraan jireenya kiyya keessatti anummanuu jechuudha. Mana manaan immoo yoo laalte immoo hangana caalaa uummanni keenya dararamaa ture jechuudha. Hangana caalaa uummanni keenya cunqurfamaa ture jechuudha. Hangana caalaa namoonni keenya, doktorri keenya, muurri keenya mataa gadi qabate jechuudha. Namoota mataa gadi nu qabachiisanii namoota nu cunqursaa turaniif iyyuun faayidaa waan qabu natti hin fakkaatu. Wanti faayidaa qabu ufiif iyyuudha. Lammiif birmachuudha. Waan hojjechuu qabnu odoo hafuurri keenya addaan cinne uummata kanaaf waan hojjechuu qabnu hojjechuudha. Uummanni keenya wanti inni silaa bara uummanni Oromoo bara odoo isaaniin araaramuu barbaade yookiin uummata Tigraay jibbeetii miti bara amma jabaadhaa kan jedhu
cunqursaa jiru san nurraa fonqolchaa. Boru Tigraay irratti wanti jalqabame Oromiyaan bar lafa jeequmsaa goona jedhanii namoota keenya kajjeessaa turan sirna sanii siin jedheera. Sirna saniif iyyuun faayidaan qaba. Sa'aatii 11ffaadhaan. Homaa faayidaan qaba. Amma wanti faayidaa qabu Oromoon ittitee dhaabatee yoo ilma abbaa gadaati jedhe, yoo ani ilma seeraati jedhe, yoo ani ilma rabbiiti jedhe, yoo ani ilma an Oromooti jedhe, ummata isaatiif biyya isaatiif yaaduu qaba. Biyyattiin tun bakka Oromoon hin jirretti hin jirtu. Sirni kun immoo sirna keenya. Sirni kun nutu geegessa. Biyya tana nutu geegessa. Akkana jennee fudhannee, ofitti fudhannee, sabaaf sablammii qabannee biyyattii tana ceesisuu qaba. Yaada jedhuun qaba. Mee akka aartii nama aartii keessa ture tokkooti, akka weellisaa tokkooti, olaantummaan seeraa amma biyya kana keessatti kabachiisuudhaaf mootummaan eegale kana yoo galma ga'es ta'e, yoo kufes ta'e, seenaa Oromootii olitti eenyuun wal qabachuu danda'a? Maaliifin jedha kana TPLF jechuun biyya kana keessatti qaama hin tuqamne, qaama hundutti bu'uu hin dandeenye, an hin tuqamu jedhee yeroo dheeraadhaaf sabaaf sablammoota biyya kana walitti ukkaamsee sirna ukkaamsuutiin bitaa ture kana harka Oromootiin olaantummaan seeraa yoo irratti fudhatames lakkimmoo olaantummaan seeraa fudhatamuu hin qabu silaa mootummaan akka kana gochuu hin qabu inumaa dhaabachuu qaba gara araaraattis dhufamuu qaba wanti jedhamu kun yoo akkasis ta'e seenaa Oromoo keessatti wanta wal qabatu hin qabu Oromoonni waggaa 50 waggaa 100 booda himamuuf seenaan amma hojjetamu kun seenaa Oromooti waliin qabatu isa jedhu nuuf kaasime. Maal beektaa warri akkas jedhan warra siyaasaaf dhaabbatan siyaasa yookiin baqqaa qabatamaadhumaan maallaqatti nyaataniif faayidaa mataa jiraatiif warra fiigaa jiranidha. Warra amma uummata dogongorsuudhaaf yaalii garuu uummanni Oromoo abadan hin dogongoru. Yaa raayyaan ittisa biyyaa ofirraa deebisuudhaaf lola jalqabe kana yeroo gabaabaa keessatti xumurama jedhamu kana uummanni keenya agam ammam onnee irraa ka'ee raayyaa ittisa biyyaa cimsuudhaaf gargaarsa inni godhe na teenye ilaallu ammam uummanni keenya gara bal'inaan eegaa akka ture akka dogongoruu hin dandeenye nama agarsiisa. Itoophiyaamti kan jedhamtu Oromoon yoo keessa jiraatedha. Oromoon ilaallatu jechuun Oromootu sarbamaa jira. Oromootu miidhamaa jira. Oromootu nyaatamaa ture. Qabatamaadha keessatti koo miidhamaa tureennu. Ani gaa Oromoodha. Maaf na ilaallanne? Maaltu uummata keenya ilaallanne? Wanti amma hojjetamaa jiru seenaa Oromoo keessatti waggaa 50 irraa gaafa ilaalu waan gaariis hojjenne seenaadhuma ta'eeta. Yoo biyyi kun kufees bara Oromoo biyya kana gaggeessu jedhama. Wanta kana yoo ceesifis bara Oromoon biyya akkanatti diigamuudhaaf gaafetti Oromoo ceesedha seenaadha. Artistoonni keessa qooda kan fudhatan seenaatu kaasa jechuudha. Seela kanaaf artii ni daawwitii hawaasaati dhugaageeti gara fuulduratti kan hojjetamu qabu waan baay'eetu jira. Si'a tokko namni keenya bakka dhaabatu wallaalee bitaa mirga jechuudha. Hawaasa hin jenne uummanni Oromoo beekaadha hayyuudhas isa dhugaadha. Maaliif seefu hunduratti kaasee jira. Isuma dhiyoo kana yoo ilaalle naannoo keenyatti amma aanaa 300 oli. Bayyee namni waan qabu keessa irraa horii haa ta'u maalii haa ta'u kana hunda naa godhu waan kun diinni biyya kana diiguudhaa dhufe kan koo ta'ee fudhateera. Garuu murna muraasatu jira sii gadi waan kana olii gadi ani kan hin jedhu yoo ta'e malee kan jedhu kun immoo sirrii dheedhee yaadu artistoonni immoo kana dhaabachuu artistiin daawwitii hawaasaati uummata irraa tarkaanfii tokko kan dursee dhaabbateedha jedhee yaada laala Haacaaluu waan baay'ee kaasee dhugaadha kanaan dura naa gaafatamu. Dhugaadha hayyuus haa ta'u beekaas haa ta'u maalis haa ta'u kanaan dura uummata Oromoo kanatti kan cabse namaa gadi kan godhe kana wajjin deemanii maqaleetti isa wajjin dhaabachuun anaaf yakkama caaluuti jedhee kaase anaafis kanu. Gama aartiitiin maaltu hojjetamuu qaba? Dhimma amma jiru kana keessatti isin gaa aartiidhaan wantoota gurguddaa warra hojjechaa turtanidha. Maaltu hojjetamuu qaba? Waan karoorfattanoo qabdu nuu kaasameessa. Karaa aartiitiin dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee akka Oromootitti dubatti hafneerra jedheetiin yaada. Maaliif aartiin qaroodha siin jedhee jira. Waan tokko uummataaf infoormeeshinii maas miidiyaatti aanee uummanni keenya waan nu kabachuu waan nu jaallatuuf wanni nu jennu san sirriitti hordofa. Dheengadda ammaa sosochiin aartistoonni tokko godhan baay'ee namatti tola.
waan akkasii kanarratti nuti xiqqoo duubatti hafne waan ta'eef ammas asumaanuu artistoonni Oromoodha, hayyuudha, beekaadha, ummata guddaa keessaa dhalanne walitti dhufnee waan hojjechuu qabnu odoo hojjennee kan jedhu waamicha asumaa dhiyeessuu jalqaba. Nuti amma akka artiititti teenneetuma kallattii gubbarraa nu eeggachaa jirra malee itti sochoonee itti buunee wanti hojjetan hin jiru nu hanqata. Garuu hojjechuudhaaf karoorfannee itti kana hidheetti ni yaada qaba. Gara fuulduraatti artistoonni walitti dhufnee raayyaa ittisa biyyaa cimsuudhaaf gahee nu irraa eegamu. Gahee aartiin babal'inaan dubbanneerra. Aartiin hojii guddaadha kan hojjetu. Kanaaf raayyaa ittisa biyyaa amma danda'amaa ta'ettillee achi deemnee jajjabeessuudhaaf utuu walitti dhufnee hojjenne kan jedhu yaada akkasiitti kan hin qabu. Yaayaa addisaa goota koo Itoophiyaan kan koo goota biyyi koo maala yaadda aanan yaaddessa malee. Yaayaa addisaa goota koo Oromoon kan koo Gidaantuu kan koo maala yaadda aanan yaaddessa malee. Yaayaa addisaa gootichi magaala. Yaayaa addisaa magaala qacalee. Yaayaa addisaa dha'uu malee hin galu. Yaayaa addisaa diina isaatiin lolee. Yaayaa addisaa darbee nama hin tuquun. Yaayaa addisaa koonis haa tuqan malee. Dursaa dha'uu malee hin galu. Dursaa diina isaatiin lolee. Dursaa goota koo Itoophiyaan kan koo goota biyyi koo maala yaadda aanan yaaddessa malee. Yaayaa dursaa goota koo Oromoon kan koo goota biyyi koo maala yaadda aanan yaaddessa malee. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwataa turtan qophii addaatiin haala yeroo irratti hundaa'uudhaan keessaayyuu immoo artistoota weellistoota buleeyyii ogeeyyii aartii buleeyyii wajjiniin waraana Itiyoo Eertiraarraa kaasanii muuxannoo qaban wanta achitti dabarsannuuf qoodaa haala yeroo ammaa kanarratti keessaayyuu olaantummaa seeraa murna TPLF irratti fudhatamaa jiru kanarratti gaheen aartii akkam ta'uutii qaba? Artistoonni keessaa weellistoonnis haa ta'u aartiin gama kamiiniyyuu maal hojjechuutii qaba kan jedhu irratti wantoota hedduu isin biraan geenyeeti kan turre jechuudha. Qophii keenyaa xumurreeti kan jirru. Isinis immoo asitti argamtanii yaada keessannuuf qooduu keessaniif guddaa ulfaadhaa. Galatoomaa isiniin jedhu.